Kan kaa jedhe. Maal inni guyya meeqa gaafa kaan illee siistaa naan jettee naa rakkite mana isaatitti. Kana waa hunda ani dhiiraa hin dubbadhu malee coggaaraan kiyya kana na gubataa ture. Amma as biratti ana na dhaga'amaa ture. Profile ija kiyyaan laalaa aslii asirratti guyya hunda na dhaga'ama. Dhageettee baay'ee takka Maaltu si hin dhaga'ama? dubbadhu malee. An hanga geemni isaa kutuu jeeti malee barani waan birarra kaadiste fakkaatiin. Fakkaata. Isiin illee hanga geemni kiyya kutuuf irra kaatti. Illee. Sa ani sila keessanii nan naqu baran. Ani amma Maarree amma maal maal jette mee? Kaleessa waliin haasofnee hin galle, ati obboleettii kiyya qaali. Isiin obboleettii tiyya qaali. Galgala nagahaa waliin haasofnee galle. Shunu mushkila yaani maaltu si aarse? Maaltu Mushkilii hin beeknu nuti amma. Mushkilii hin beeknu jedhin achi. Simeera. Walaa kabajna. Mushkiliin kamaaliiti miti. Inshallah. Wal haa kabajnu. Oh. Ilmi namaa sagal jijjiirama, kan jijjiiramne jabaa hundumaa. Sagal wayiitu hin jijjiiramne irratti. Uumaa miti uumaa uumaa, ilmi namaa sagal jijjiirama, jijjiiramne jabaa rabbumaa. Wata akka wanni sagal jijjiiramne hin jiru. Jaalaltituun haqaa qabaattee nin eeggadha waa rabbiin na qoodee. Amma jammarte gara biraa Uumaa saayidii. miti uumaa uumaa, ilmi namaa torba jijjiirama, Wala dhageenyu dubbii wala dhageenyu. jijjiiramne jabaa rabbumaa. Hee. Wala dhageenyu. Viidiyoo bani. Daguutti yaatee meenumanii gabootti, daguutti yaatee meenumanii gabootti. Ah. Hai uumaa miti uumaa uumaa, ilmi namaa sagal jijjiirama, jijjiiramne jabaa rabbumaa. Viidiyoo bani mee viidiyoo bani. Viidiyoo bani. Viidiyoorraa Amma waa'ee viidiyoon waan maal jettan waa'ee waan dukkanaan biraa jiran dukkana. Waa'ee waan biraa haasa'uun amma sa'a kanatti nu barbaachisu. Waa'ee waan biraa dhiisnee amma nafati. Afaanii isin caalle jetta, garaa dhoyfattee na sobda, isaan kan biroo filatta, aan afaan dammaan na sobda. Raamii baruu iftaanii, jechi kee guyyuu ballamni, nama dhugaa akka kooti, yaa rabbii koo ati naa kenni. Yaa rabbi ati. Amma tafsiira maa karaatiin. Nama saniin nama qulqulluu ta'ee, nama naziifa ta'e, yaa rabbii Guyyaa koo. anaaf obboleeyyanii maal taateerti mucayyoon kun? Kanaafati maal waliin jenne obboleeyyanii mi'aarra maa waliin deebinee jirru? Namni akka nu dhageenye. Waan biraa. Akkasiiti ammallee sin rabbashuu kanumaa sin jechuu barbaade. Anaafati maali? Anaafati maali lubbiyyee baase? Lubbiyyee nama as qayyamaa jirtaati. Nama as qayyamaa jirta. Nama mufachiisaa jirta. Osuma asiin si himan asiin gadhiista. Maali anaafati? Obboleeyyan. Obboleeyyan. Sa hoo harka kanaan damma mutadhu. Ee michi. Dhageessee? Ee machiin kamaaliiti? Anaafati maali? Obboleeyyan normaal. Obboleeyyan. Anaafati akkam? Awwa. Ha? Miskiina. Anaafati akkan. Akkana. Kana waan ta'eef wanni intini jedhu walitti nu akka yaayyamu hin jiru. Sirbi afaaniin kan biraa jettaa anaa maali na ta wanni ati na jettuuf hin jiru. Wanni kuni kan jaalalaati. Anaafati hoo akkami? Obboleeyyan qaali ka garaa tokkollee ta'uu waan obboleeyyan qaqqaali. Obboleessa gaarii qabda. Obboleettii gaarii naa taata. Obboleessa gaarii sii ta'a. Obboleessi gaariin siif oole, obboleessi gaariin siif oole galataa. Nama barbaada ormaanii gashitaa. Sani Jaarsi kee maaliif tabiraa gastii keessa naqaa? Kana ooftaan maali? Amma dhagaye waan akkasitti himuu dhiifa. Dhiisi. Bukoo kana dhiisi. Garuu. Wallaahi. Jaallachuu dideennis. Cinqamtee mucaan kun dhugaa rabbii naa nyaatu. Wee. Maashaallah isinirraa jenne. Tabaarakallah. Gasti dhaltu ol gashee haasofsiisaa ture kana hin hafte. Obaa kootiin waan du'e. Rifeensa uffadhu. Sottuun nu qabatte gaa. Rifeensa uffadhu. Mee balaan buute. Ani sin jaalladha garaa dheeffattee na sodda. Kisaan kan biroo filatta anaaf harkaan na sobda. Dubbadhaa. Maali? Mataan kee likkii hin jiru eenyu. Ani bara sitti himu dukkana keessaan jira. Sitti mul'achuutti hin jira. Wallahi maashaallah micaan ani siif ilaalaa barani nama sirraa ilaalaa bara. Micaan maashaallah wallahi. Aartee bilbila narra cuftu. Anaafati obboleeyyan osoo waliin jedhu. Osoo anaafati obboleeyyan qaalii waliin jedhu. Ani obboleessa kiyya nama bareedaan hin fedharee. Ay, nama bareedaan hin fedharee obboleessa kiyyaan. Maan bareedaa miti ree amala qaba. Akka shan jenne nama bareedaan hin si fedhaa. Dubartii bareedduu. Amma obboleettii tiyya yoo taate yoo fokkottuullee taate obbolummaan maal rakkoo qaba? Laa jechuun anan jenne kiyya keessaa dhayi. Kee bar kee hin jenne keessaan dhahamuu miti. Kee keessaa dhahamuu miti ati obboleettii tiyya number one. Number two haa ta'u. Number one. Ati number one. Number two haa ta'u. Fadhu number three haa ta'u. Number four haa ta'u. Waan ishiin jechuu jiru. Tokko obboleeyyan sunillee yoo malkiin isaanii waan fedhe ta'e maal rakkoo qaba obboleessa jechaan Aboo obboleessa. Rabbi si ajjeesuuti. Abboo maa naa baarte naa baareen. Haqaan si qaba sana. Maaltu namaa jettu na baarte. Maal si himaa kan ta'e. Rabbi Malkii hin filattu obboleeyyan obboleettiin gurraattiidhaan diimtuudhaan jedhamtu. Obboleettii tiyya kanas normal obboleessa kiyya natti tolte akkanumaan si adannaqaa si hordofaa natti tolte profile kee kaadhe easy. Hordofaa miti feetan akka feetanuu wal godha. Minaa gabbaayini. Innaa wanni inni ishiin jedhe barani akka inni ishiin jedhe. Immoo gammachuun kiyya gammachuu keeti waliin hin jenne gaddi kiyya gadda keeti gammachuun kiyya. Gammaddee reeti gammaddee. Obbolummaadha amma nama kanaan walitti gaafee wal baradhe gammachuun Ati kiyya gammaddeen gammachuu. ishiin jedhaa bara ati gammaddee. Yaa gammachuun kiyya gammachuu keeti gammachuun kee gammachuu kiyya isaa walalaa. Uzurrii nama biraa yoo kun oromummaadha jaalala oromummaati. Namni takka nutti hin galchin. Nama takka. Profile kiyya wayii arge. Takka hin galchitu amma booda takka. Anaa sirraa bu'u wallaahi namni takka galchite. Anaatu sitti osoo jira. Nama galchuun tun si barte amma. Ishi. Si barte. Okay. Okay. Abdii jirullee irratti share godhi sitti aaree jira. Wayiin keessaan dawwaliif wallaahi. Lulleeni waa'ee kee dubbata dhimma keetiif taqorqaariidha. Baandii tokko siif abdii cululleen saniif galcheettan bukoo waan bukoo haasa'u maal na fayyada?